Jibba ganda kamiituu hin qabu ani. Rakkoon ummata kiyyaa eennumaa olitti na laalessa. Saniif immootu yeroo biraa wal qixxeessina. Inshaallah wal qixxeessina. Dogoggora nu muudate yoo jiraate ni sirreessina. Rakkoo teeknikaatti nu muudate waan kana immoo ekspiriyaansii waan hin qabneef ekspiriyaansii gaazexeessummaa waan hin qabneefi yeroo biraa itti qophoofne dhufna. Please ijoolleen yaada garagaraatti kara gandummaatti kara immoo paartii tokkootti garee tokkootti fudhatan nu mariin kaleessa ture hayyuu Oromootii fi ummata Oromoo wal agarsiisu qofa kaayyoon keenya ka kaleessa ture. Kaayyoon keenya ka kaleessa abbaa qeerrootiif qarree qeerroof qarreen haawwotaaf abboota isaatiin wal garsiisu sanitti milkoofne allaqe. Gooliin keenya hayyuu Oromootiif Oromoo wal agarsiisuudha. Wal agarsiifne sa'aatii 2 oliif waliin taa'an. Boo'icha keessaa bayaa. Kaayyoo keessaniif jiradha. An amma kaayyoo qaba. Galma qaba. Bakka deemu qaba. Bakka irraa ka'e beeka. Bakka jiru beeka. Bakka deemuuf hin geenne. Yaa, bakka deemuuf hin geenne. Bakka deemuuf hin geenne. Ganaa bakka baay'ee kokkolfaatuma bakka baay'ee ga'uuf deemna nuti amma. Bakka baay'ee ga'uuf deemna ko. Dirqamaa miti. Uf dura uf dura yoo dubbattee rakkoo miti. Massanaakilii baay'ee qoree baay'ee jira. Hin dubbattu. Cal'ifteetuma haala mijjeeffattee gaafa waan san oon godhuu dandeette dubbatta. Amalli kiyya akkasi amma kana hubatuu dhabe amma hiriyyoonni kiyya warri tiktookii kanatti waliin daaraa dibannu amala kiyyaaf ka jaraa wanni adda godhu iccitii kiyya ni mu'an. Waan san imbideetili haga harkatti galfadhe matoo bamatoo wanni feete yoo buute waan kana godhuu hin danda'a haga mirkaneeffadhutti hin dubbadhu gizee dubbadhe mootu hin iyyama ani godheetuma agarsiisa. Kana dadhabdan amma ijoolleen keessattuu natti dhiyaattan. Warri asirra tiktookii kanarra waliin jirru, feesbuuka irra waliin jirru, wal morminu, wal deeggarru wanni anaaf isin adda godhu kana. Wanni anaaf isin adda godhu isinuma wajji kolfaa geema isin wajjin taphadhaa. Waa inni balaan bu'u. Giiftii takkaan argine kun. Kana hoo maaliin bitadha? Maqaan isaa mul'atu yaaboo AM jedhata. Maa inni kun? Abiyyitu akkaawuntii biraatiin naa kennaara. Abiyyitu akkaawuntii biraatiin naa kennaara na bituuf. Soddaa galatoomaa eenyuun? Leenca leenca gadhiisi. Thank you so much. Thank you so much mangistii kiyya gala. Itti maalii naan jedhe. Ila namarraa waa baradha. Amma ijoolleen tiktookii kun anarraa waa baradha. Ani ani isin hin waanyu. Iccitiin milkaa'ina tokko nama rakkate namatti hin boonin nama rakkate dhoysatti jajjabeessin itti saahibomi miskiinatti saahibomi. Anama miskiinan saahiba lafarratti. Wallaahi nama waan nyaatee bulu hin qabneen saahiba lafarratti amma feemasiin saahibaa miti anama. Feemasii asirra warra warra kaayiroo feemasii tokkocha saahiba hin qabu. Lafa miskiina wajjin oola. Tokko kana jira. Lammata nama jaaladhu malee namuma itti hinaafu tokko hin qabu. Tokko. Geemoo follow godha nama 46 qofa qaba badabboo kan amma xiyyaara kenne kun. AMB kana follow godha. Nama itti hinaafu tokko hin qabu. Ilaa an akkamitti amana yeroo baay'ee isiniin jedhaa ture. Namni nama caalu hin jiru. Namni hunduu wal qixa anis nama hin caalu namnis nan caalu jedhe amana. Akkuma wallaala kiyya kanatti akka wallaala ta'e uf beeka bara. Akka hiyyeessa ta'es uf beeka. Akka rifuujii ta'es uf beeka. Akka kaarabaataa hin qabne irra leenca naa kennanii xiyyaara fi makiinaa kennanii bitadhu naa jedhan malee akka suufii hin qabnes akka karabaataa hin qabnes akka manatsirii hin qabnes akka caammaa gaarii hin qabnes uf beeka. Miskiin daha badahinnatu mikoraw. Isin gala miti. Hiyyeessa hiyyummaa ofiititti uf ta'e rifuujii rifuujummaa ofiitii mataa gadi hin qabanne ka namni namummaa wal qixatti amanuudha. Isini gale miti? Ka kanarraa hafeen jechuu. Gaafa kana sammuun kee si fudhatee si fudhateetiin hin jedhe waan barbaadde gochuu dandeetta. Waan yaadde hin argatta. Hin kaayyeeffatta, irratti hojjetta, ni milkooftaa jechuudha. Isini galee kanaaf ijoolleen keenya keessattuu warroonni natti dhidhiyaatan feemasoonni asirraa ila beekaa tayuu fi beekamaa tayuun gargara. Nuti beekamtoota namoota hedduun nu beeka malee beekaa miti nuti. Warroota nu dhageeffatan, warroota yuunivarsiitiitti barumsa irratti umrii isaanii fixan, qur'aana irratti umrii isaanii fixan, miliyoona jala kana taa'ee si dhageeffata. Hayyuun, profeesarri, injiinarri, paayileetii si dhageeffata. Waan gootu keessatti hinaafuun hin jira. Karaan itti hinaafan karaa qaba. Karaa Rabbii irratti, dalagachuu irratti, waan gaarii dalaguu irratti hinaafe homaa rakkoo hin qabu. Hundaazin maaran. Homaa argiteef gabbaateen booyin. Booyuun hin ta'u. Kanaaf taraa itti aanu itti aanutti jechuudha. Taraa itti aanu tokkoffaa amma taraa itti aanullee inshaallah qophaayaa. Yeroo dhiyootti taraa sadaffaa irratti mootu sadaffaa irratti jechuudha. Sadaffaa irratti inshaallah inshaallah qaama walitti fiduu ta'e miidiyaa irratti walitti fiduu ta'e jijjiirama finna amanti. Seenaa tiktookii kanarratti tiktookarri tokko hin dalagin ana akka Oromootti dalaguu barbaada. Warri na jaalatan du'aayii godha. Warri waanyuu haa booyu. Warroota na jaalatan gammachiisuudha kaayyoon kiyya. Warroota na jibban immootu coggaarraa isaa danfisuudha. Jibbaa nama kamiituu hin qabu. Isin galee taraa itti aanu sadaffaa irratti jechuun. Sadaffaa. Sadaffaa irratti ትልቅ ነገር ሰራለሁ ብዬ አስባለሁ። ደግሞ ይሳካል። Oromoof Oromiyaa walitti astarraqama sadaffaa. Kana kaayyoo kiyya kana. Doktora gaafa taate dhukkuba barbaadda. Dhukkuba barbaaddee dawaa kennitaaf. Isin galee kanuma isiniin jechuufi በጣም ወዳችኋለሁ፣ በጣም አከብራችኋለሁ። Namoonni yaada keessan kara negatiivitti, kara tuffiitti, kara gandummaatti, kara mootuu paartii wayiitti danquutti na fudhattan never ever. Ana hundi keessanuu anaaf walqixa. Hayyuun Oromoo kamuu, qaamni siyaasaa kamuu yoo ummata kiyyaa ummata isaatiin wal arguuf eeyyamamaa ta'e yeroo kamittuu hin finnaa jechuudha. As keessatti koo bu'aan an argadhu hin jiru bara. Ergaan dhaabbilee siyaasaa garagaraatti hayyoota Oromoo garagaraa isiniif ummata wal argisiisuu keessatti ተጠቃሚን isin karaa kanaan hubadhaa ammallee karaa kanaan hubadhaa miidiyaa kanarratti yaada keessan dhuftanii ummata keessanitti yoo gurgurattan ተጠቃሚን isini malee anaa miti. Nasiiba dhugaadha ani namuma wallaalaa tokko baqatama tokko akka rabbii goree eegamanni viral bahee hawaasni jaalatee itti ol gahe dhuftee yaada kee gurguratta. Bakka biraatti nama 17,000 kana nama 7,000 kana walitti qabu dirqama namni du'u yookiin viidiyoon dubartii bahuu barbaachisa. እዚህ ጋር ችግር የለም። የሳቅ ምናምን ሰው ዝው ብሎ እንደ ወንዝ ስለሚገባ gabayaa kanatti dhuftee yaada kee gurguratta jechuudha. Dhaabni siyaasaa kamuu qaamni hoggansaa kamuu bakka kanatti dhuftee yaada kee free speech gurguratta hawaasa keetti wal argita dhugaan kanallee እኔ የሚጠቅመኝ ነገር የለም። Follow'n kiyya naa wanni dabalu hin jiru wanni dabalu yoo na arragaggatu jiraate yoo namoonni gurguddaan dhufan lakkaa mucaan kun dhugumaan doktora dhugumaan doktora ooma jechuuti malee yaa'u baqataan baqatama.